Beekamu faarsee bulaan ganna qaafaarraa eegali Jaawar Mahaammad Hacaaluun OMN sirbuu dinnaani gartee Hacaaluu akka OMN irratti hin dhihaanne godhee, akka maarreen taane godhee, ajjeecha Hacaaluu keessaa Jaawar harka qabaa. Mee ajjeecha Hacaaluutti deebina. Mee du'a Hacaaluurraa eenyuu benefit, eenyuutu fayyadame? Jaawar Mahaammad immoo sheeyxaanatichaaf fayyadamee jennee haa laallu dursa. Bakki nuti yeroo hunda dubbiin itti nu jala garagaltu dubbii ajanduma ammaa kana laalla malee jalqaba quban qabnu jechuudha. Dubbii jalqabarraa yoo as laaluu baatte gatii si kafalchiifti jechuudha. Tokkoffaa, gaafa sana inni bilziqinnaa sirri quba qabna. Filmaata kana lose godhuu deemnaa, akkam taanaa, qaallicha kanaa Minilik jaaree Oromoo keessaa bahee marmeela udaanii keessa jira. Ajaa namni biiroo isatti malu. Si galee, mee akkam taanaa jeen namni rakkachuu ture jechuudha. Si galee, rakkachuu ture jechuudha. Kana iddutti dhimmi Hacaaluu gabbahee jechuudha. Dhimmi Hacaaluu gabbaanaan waan dalagame takka takkaan isin ni beektanii. Jaawar itti hidhame malee Hacaaluurraa Hacaalutti wanni fayyadame jirtu. Mucaan burtukaana fakkaatu bareedaa kana qilinxottichi ergineeti halafee fakkaatu kana gannuu baasanii jechuudha. Wanni Jaawar du'a Hacaaluurraa arka yoo jiraatte, si galee, itti rakkachuu, itti gidiramuu qofaa jechuudha. Waan kana katti dhimma bahee mootummaa biyya saniin bulchayyuu jechuudha. Akkamiin warroottan siyaasaa hidhee, filmaata duraan immoo dhujuu hunda qoma dhiibee, filmaanni dafee ammuma godhamuu qaba jee, kan duraan karoonaadha, si galee. Kan duraan karoonaa filmaanni ta'uu, filmaanni kamitti imma geggeeffamaa jee mootummaan dubbachuu ture. Ni yaadattan. Mootummaan dubbachuu ture. Abadan ammuma geggeeffamu malee filmaanni du'eetiin harkama jeeti sheeyitaantichi biiroo gad dabarse. Gaafa sangaa nuti sirri keessa beeknaa, dafnee hatattamaa yoomma geggeeffamuu baate lose goonee jirraa jeeti karoora gad dabarsee, karoora san warri gartee hojii jijjiiree anuma fa'aa jechuudha. Si galee? Asirra dhaabbattee du'a Hacaaluu keessaa eenyu akka harka qabu wanni hundinuu beeki, yoo qorannaadhaan hin mirkanooyne gartee dubbachuun gaarii miti. Akkuma Jaawarilleen wanni isaa waan deemaa jiru wanni jirtuuf jecha dubbachuun barbaadu, akkuma inni jee bira kute, an keessa gabbu'ee akka isin abaluu ajjeese jettan sanitti ajjeesuu osoo hin tahin yaadaan kennachuu jira. Yaadaan du'a Hacaaluu kanarraa eenyuutu fayyadame? Hacaaluun duutti eenyu gammade? Dhugatti deeggartoonni Jaawar yoo laalle gaafas gartee rakkachuu, cinqamuu, booyuu, hiriira bahuu, si galee, kanarra turtanii jechuudha. Kanarra turtanii jechuudha. Warri gaafas gartee wanta Hacaalutti geeraraa ture, gartee waan kanarraa dhimma bahaa ture, gartee warroota gartee mootummaa tanaa jechuudha. Mootummaa tanaa jechuudha. Ani dheengadda break news jee guyyaan isinii fide yoo yaadattan ta'e, yaa obboleeyyan kiyya. Yeroo hunda hudduu sheeyxaantichaa jalaa information naa dhufan. Waan inni dura sii dubbadhe ittuma dhufta. Dheengadda break news jeetiin isinii fidee ture. Akkam jee isinii yaadachiisa. Way waa irraanfachuu. Jaawarii fi Taayyeen eega Taayyeen iccitii san gabbaasee, gartee bilziqinnaan waan godhu, waan sheeyxaantichi godhu hundaa'u eega Taayyeen gabbaase booda, Jaawarii fi Taayyeen mooraa Araat Kiiloo sheeyxaantichaa shoorar keessaa jiranii. Sheeyxaantichi gartee olola guddaa banuuf deema. Numaatu sadarkaa Taayyeen maraataadhaa ja'anii mana haakimaa geessanii, waraqaa mana haakimaa baasan. Mental health erganii dooktaroota hunda qopheessanii jiranii jeetiin isinii immoo isiniin. Si galee. Isin ajandaan tokko hoggii dhufee bakka irraa ka'e isin hin galu. Duraaniin isinii hime, si gale. Wanni Jaawar godhaa jiru, wanni Taayyeen godhaa jiru, sabaa sablammii biyya sanii waliif fiddee. Jaawar kun dandeeytuma isaatuu, jabinuma isaatuu beekaa jeetiin amma durallee isin haasa'ee ture. Si gale. Kana warra Jaawar deeggaru caalaa eenyuu beeka dandeettii Jaawar? Warra Jaawar mormuu beekaa jechuudha. Si gale. Warra Jaawar mormuu beekaa jechuudha. Arra faarsee bulaan akkana godhatu kun wanni inni namaan ta'e Jaawariin nama ta'e beeka. Nama namni tokko hin dhageeffanne sababa Jaawarii wajji footoo ka'eef, sababa Jaawar biratti argameef, sababa OMN keessatti argameef, sababa Jaawarii wajji socho'uu eegaleef qabsaawaa ta'e malee mee jara kana eessatti beekan? Bar irra caalaa wanni duyda si dhukkubsaa ni beekta. Gowwaa falmuu caalaa wanni si miidhaan jirtu beekamu. Nama faayidaa fi hin beekne, nama faayidaa sabaa hin beekne, nama gartee eessarraa ka'eetiin eessa jiraa hin beekne, bakkaan amma jiru kana maaliif hin dhufee jechuu nama hin beekne falmuu caalaa wanni duyda si kutaa hin jirtu jechuudha. Si gala? Hin jirtu jechuudha. Arra garaagarummaa meemma Gannaqaa fudhadhu, Nageessoo fudhadhu, maal fudhadhu, warroottan ammaa Jaawar irratti olola oofaa jiran kana isaanii takkaa abbaa gadaa Karrayyuuti gabbee dubbatu gartanii gaafa abbaa gadaa Karrayyuu rashana. Isaanii dhimmaa Caaluu dubbatu gartanii. Isaanii gartee dhumaatii Oromoon dhumu jirtu tana dubbatu gartanii. Isaanii buqqaatii Oromoon buqqa'u jirtu tana dubbatu gartanii. Isaanii gudeedamuu Oromoon keessa jirtu kana dubbatu gartanii. Bar rakkina uummataa dubbachuun PP deeggaruu, ABO deeggaruu, paartii biroo deeggaruu sin barbaachisu, baru humanity si barbaachisaa bara. Si gale. Ani jala mureetiin isinitti hima, wanni amma isin godhaa jirtan. Wallaahi billaahi Abiyyiin fayyaddu, Abiyyi gatii kafalchiifti malee. Dhugumaan isin hima. Kijibni isin oofaa jirtan dhugaa shawwaddanii gartee dhugaa jala dabarsuudhaaf waan waa'ee Hacaaluu godhaa jirtan kun, si gale, wallaahi billaahi tallaahi rabbiin si kakadha. Abiyyi gatiitti kafala. Isin amma Jaawar busheessinaa, maarree busheessina. Jaawar ka busheessu hojii isaati, ka mi'eessus hojii isaati. Uummanni Oromoo Jaawar irraa amantii qaba. Boo Jaawar irraa si gale, warri Jaawarii kophee dachaasuu ture arra nama taatee hoggii dubbattu. Way gize, si gale. Uummanni Oromoo bar Jaawar bar Oromoo biraaf forever Itoophiyaa biraa amantummaa qaba bar. Nama sirna jijjiiree garsiisee bar. Jaalattee jibbitee, wajji dalaydee dhiiftee, ta wajji dalagu anarraa eegalin hundinuu gahee teenya baachaa turre jechuudha. Si galee. Gahee teenya baachaa turre jechuudha. Mee Jaawar sababa maalii fi OMN naa wallisi Hacaaluun jedha? OMN Hacaaluu dura beekame. Hacaaluu caalaa dhageettii harkate. Hacaaluu caalaa qeeroo sossoosu jira. Maaliif kijibdansa? Mee dhugatti eenyuutu irra dhageettii qaba? OMN moo Hacaaluu? Maaliif kijibdan? ምን አይነት ነገር ነው? አንተ ወሁማ akkam kijibdu, si gale? Addunyaa guutuu sabaa sablammiitu OMN, OMN, OMN. Hay. OMN marraa dhibba meeqa saatalaayitii irraa bu'e. Wacaalu wallee Hacaalu takka YouTube irraa kaasanii jiranii. Hin jiranii jechuun maa kijibdan? Kadhataniiti Jaawar baraan sirriitti hin beeka. Kadhataniiti hoggii OMN gargaaruu fi hoggii Jaawarii waa kadhannee nuus sii godha jennee fedhii teenyaan goona. Mee maal dhabeeti? Osoo OMN dhageettiin qabaanne, osoo OMN Oromoo bira fudhatama hin qabne, osoo OMN hojiitti hin jiraanne, aboo waan kana ati wallisaa beekamaadha. Mee waan OMN kan naa wallisi naa beeksisi ni ja'aan dhugaa, si gala. Ni ja'anii jechuudha. OMN already addunyaa sochoosaa jira. Ifiifuu Hacaaluu fa'aatu dhufee entertainment nu godhaa. Wanna keenya nuu beeksisaa. Isaanii jechuun qaba malee OMN maal dhabeeti mee wallee naa baasi jaammee rabbi sodaadhu. Yaa obboleessu, hoggii waa ololta an lubbuufiin bar wanni namicha kana jalatti, sheexaanticha kana jalatti hafe waa yaadaatii miti. Ololli kun hangam takka gatii qaba, hangam takka faayidaa qaba, hangam takka as deebi'ee gartee sheexaantichuma nuti jala yaanu kanaa rukutaa jaa adda baasaa hoggin isiniin jiru si gale. Namoota akka sheekaa butaa kana fa'aa isin dhageeffata si gale. Ka dubbii teessan bakka 100tti hiiku. Si gale. An amma gartee an akka keessan waan asirra wajji nyaannee fi wantiin alba'u si galee akka isin amma waan jaawarii wajji godhuu turtan, waan jaawarii wajji amma waan hin bilziqinnaa wajji godhuu ture dhumatti. An karoora kiyyarraan deema, bilziqinnaan karoora sirra deemti jechuudha. Danda'u yaadaaniin injifadha, dadhabu bilziqinnaan na injifatti jechuudha. Kijiba hooshora eegaa Hacaaluun du'e waggaa 5 takkaa ummata kana ka waa'ee Hacaaluu dubbatu ni gartanii. Arra ummata Oromoo iddoo burjaajii uumu, Jaawar irratti olola oofu, wallaahi abadan itti milkooyta. Jaawar ammaas likkuma walitti himnee wajji yaa. Jaawar ammaas wanni gaafasitti OMN arrafaa nama wallisuuf barbaada. Kan namni 10 taa'ee ilaala. Maaliif daandii gadhiiseeti, ifumaa daandii gadhiiseeti bilziqinnaa dhaadheessuu eegalee ifumaa if kuffisee jechuudha. Dhuguma walitti himnaa. Daandii gad lakkiseeti OMN gaafas laal namni kadhaan isa gargaara. Alagaa jala deemee gargaara. Cunqurfamtoonni guutuun sagalee teenya jee jala deemee gargaara. Sigale. Gaafa Oromoo farasti jee Jaawar lafaa ka'u kan takkitti miliyoona meeqa Oromoon lafa keessa. Gaafa Hacaaluutu wallisee fi lafa keessa. Mee gaafas lafa keessa. Gaafa biyyatti miliyoona meeqa fudhatee, miliyoona meeqaan abbootiin qabeenyaa OMN gargaaruu turte. Sigale. OMN ka ajjeesu hojii isaati, ka gargaarsisus hojii isaati. Sigale. OMN sa'a sanitti namu tokkotti naajamu. Arra kan silaa osoo Hacaaluun lubbuun jiraate biyyeen isarraa salphattu. Arra kan OMN fi aboo Dajaneen faan daarektarri OMN faan dhufanii yaa boga. Miidiyaan kun miidiyaa seenaa qabu. Rabbi sodaadhuuti wallisiif jedhanii silaa arra kan kadhatan osoo Hacaaluun jiraate. Arra kan kadhatan. Gaafa sitti adeerolaa urjiin OMN akkana godhatte addunyaa tana gubbarra. Nama gartee intala fidee ilma fidee OMN kennee jira. Firitti OMN dalaganii jee. Lubbuu namaatiin siin jee maallaqaa miti. Kana maal dhabeeti OMN naa wallisi jaamme. Min ayina politikaa ነው አንተ? Bar wohuma akka isaa wanni duudaan bar wohuma fuula siif politikaan isaanillee fuuluma isaanii fakkaata. Fuula isaanii akka jiru gartee jaldeessuma yaa'u kanaami politikaan isaanillee politikuma akkasiiti. Namni tokko hoggii olola oofu gamaa gamana laallate. Ololli kiyya kun hangam takka ana miidha, paartii tiyya miidha, warraan irratti ololu sanuu hangam takka miidha. Sigale? Je'aniiti namni xiqqollee taatu dubbii dabaafateeti hoggii ololu ololaa jechuudha. OMN Hacaaluu miti, nama Hacaaluu olittuu gartee haajamuun turree jechuudha. Kan silaattee haajamu arra OMN. Kan silaa osoo Hacaaluun lubbuun jiraate Hacaalutti haajamu is today. Arra sila. Arra kan kufee jiru. Arra kan bilziqinnaa hunda yaamee bilziqinnaan hundichirraa iyyaa ooltu. Jira tatta'aniiti nuti mootummaan alagaa nu fidurra kunummaa naa nu fixu jenna bilziqinnaa achirra guur bilziqinnaa diyaaspooraa tana achirra guurateeti siigalee OMN immoo nam 10 nam 30 ilaala. Siigalee. So seenuma dursaniif namni kijiba malee OMN arraati. Akka namni wallisuufitti haajamu, akka namni gargaarutti haajamu, akka namni buusii buusuufitti haajamu. OMN kaleessa osoo hin taane har'aatii jechuudha. Kaleessa adeeroo kadhatamee gargaarama bara. Kadhatamee. Kadhatamee gargaarama. Hacaaluu dhiisiiti, Hacaaluu oliituu hin siin jedhu. Gaafa osoo jaawaruu gabbeen gargaaree naa jedhanii uummanni haa ija teenya buute jedhaniiti OMN buusanii jechuudha. Hacaaluu kabaja, Hacaaluma sanuu akka an Oromoof qaaliidha. An Oromoof akkana jee akka inni yaada baafatu miidiyaa kami ka godhe. Sigale? Miidiyaa kami ka godhe? OMN, OBN. Faanaa Biroodkaastii. Kami gaa ka godhe mee naa himi. Hacaalumaa ukkaa Hacaaluu ta'e ka godhe. Haya, gaafa Millennium Addaraashitti wantaa wajji wallisan viidiyoon lafa jira. Gaafa Isaayyaasii fi sheeyxaantichi wajji ta'an san Hacaaluun akka madaraka irraa bu'etti eenyu dawwale? Warraarraa Hacee Jaawar irratti ololu kanaaf dawwale. Tana baza baza. Mee tanaaf dawwale Hacaaluun? Qaxxitaa Jaawariif dawwale jechuudha. Gaafa Amboo dhufan baza bazaa tanaa wajji Amboo keessa miila qullaa deeme Hacaaluun. Tanaa wajji deeme moo Jaawarii wajji deeme? Adeeroo kophee quxurii fi uffatan quxurii teessan beekaa. Rakkinni nama keenyaa beektaa quxurii fi hin beeku. Quxurii teessan beekaa dursa. Saniifuu Hacaaluun du'e biyyoon itti haa salphattu. Hacaaluun akka mul'atu namni godhee mataa Jaaware. Guutuu amma waan faarsee bulaa taatee tana namni gartee mul'ise. Abiyyi Ahmad kan ati har'a jala teessee faarsitu. Isaa wayyaaneen ariitee biyya alaa tanaa taaskii ilmaan isaa abbaa duulaa biyya alaa tana baasee fi asii taaskii diraayivara taaskii oofuudhaaf waraqaa fudhatee bara. Qabsoon finiinnaan biyya galee bara. Rabbiin gaa waan fedhe dalagaa sababa sanii muummicha ministeeraa godhee bara. Eenyu Jaawar kafi Abiyyi kafiti. Sigale jawweedhaa bar eessarra ta'a OMN kana gabbaase. Sigale. OMN dura Hacaaluun nam tokko maa hiriiran baase? Maa kijibdansa? Waan walitti Hacaaluunis daandii isaa qaba, OMN daandii isaa qaba. Sigale. Namuu qabsaawaan gartee wal caalaa wal caalee. Booqaanfadhaa hamma waan hin taane keessa osoo ooftan osoo ooftaniiti waan hin taane keessa nu galchitanii jechuudha. So saniifuu warri Haceedhaaf sagalee ta'uu jirtan sagalee itti fufaa. Sagalee itti fufaa. Ani sirriitti keessa beeka. Laal ijoolleen walliftee walaa Caalaa Bultumeetii walaa eenyu mucaa keenya Jarman jiru kana warri OMN wallise guutuun. Jaawar takkaa walaloo barreessaaf hin jedhu. Takkaa OMN wallisa wanni inni ijuufis hin jirtu. OMN hojii isaatu isa ibsa. Waan inni dalaguu tureetu isa ol kaasa. Waan inni dalagu jiru isa gabbuusa jechuudha. Tana gurra si calawu. Nama tokko wallee baafteef. Mee amma okay yoo walleen faayidaa qabaatte, yoo walleen nama gargaarte, sheeyxaanticha maan gargaarin? Nama meeqa maallaqa kafalchiiftanii kan Addis Ababaa jechisiiftan. Kunoo keenya Harargee tokko hunda maarree Dooktara Jaalalaa Abiyyi Ahmadii jechisiiftan. Miitirqishoo Milliyyoo jechisiiftan. Okay, maaliif isa siyaasaa isaa maa isan fayyadin? Maaliif siyaasaan hojiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Faaruun hojiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Sirbi hojiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Osoo hoggii inni Dooktara jaalalaa Abiyyi Ahmad nama dhugaa ka jaalalaa san tahee argame, nama nagaya buusu, nama sabaa sablammii walii qabu, nama biyya san keessatti gartee nagayaaf gatii kafalu tahee osoo argame, baga Dooktara jaalalaa JJF gammadaa jechuudha. Si galee? JF gammadaa jechuudha. Addis Ababa kajeessuunis si galee, osoo Addis Ababaan sun amma makeup nurraa kaateen garree, wanta corridor makeup dibe san amma ijoolleen post godhaa jirti barka durii fi amma, si galee, makeup nurraa dhumu jirti, si galee. Edaan akka fuula nama makeup dibeeti miskiina wanta godhu jira. Osoo qaallichi akkas godhate sun, Addis Ababaan sun Addis Ababaa taatee, Oromoo urgooytee, afaan Oromoo afaan federaalaa keessatti tahanii, si galee, bakka gartee Oromoon itti miidhamtu osoo taa'uu baatte, bakka Oromoon irraa faayidooytu osoo taate, bagaan Addis Ababaa jee afaan bane jeeti gammadaa jechuudha. Maaliif? Hujii namni ati faarsitu tokko yoo hujiin qabaanne bu'aa maal qaba? Faaruun bichaan maal bu'aa qaba meenaa? Meemma faarsee bulaan halkanii guyyaa itti ijjatee kitaabota adda addaa kana dubbisee, faaruu tana keessaa guuree halkanii guyyaa barreessaa oolaafi. Waan isaan faarsan dhabaniiti rooba roobsisu jechuun zinaabuutti baasanii yaa abbaa rooba roobsisu jedhanii. Mee maaliif faaruun akkatti sadarkaa isaa kennan tun maaliif isan fayyadin? OBN nama hunda dhiyeesseetichirraa OBN kana faarsaa oolan, miidiyaa misoomaa, miidiyaa miixirkishoo jedhanii faarsaa oolan. Si galee? Maaliif OBN miidiyaan godhin, miidiyaa boqqolloo kana maaliif miidiyaa tartiibaan godhin faaruun? OMN namni gartee ifiifuu wanta isaa gartee credit isaatti build godhachuuf, Oromoo bira dhageettii argachuuf, Oromoo bira fudhatama argachuuf, Oromoon akka attention isaa kennitee gurraan isa dhageessu barbaachuuf OMN wallisa malee, OMN brand waan ta'eef isaa wallisa malee, wanni OMN wallee namatti haajamu hin jirtu jechuudha. Qeeroo hiriira baasu jira. Itoophiyaa sossoosu jira. Wayyaanee diigu jira. Mee maal dhabeeti, maal dhabeen naa wallisi jaan? Mee waan takka takka laalaa bannaati, rabbi sodaadha, maal taata? Jaallan keenyaa miisi, yaa jaallan keenya, afaan kabajaatiin sheeni isin gaafata. Mee waan takka takka laafirraa niin beeka. Naaf gala, namni namicha kana deeggare silaafuu albaatuma namicha kanaatiin qaama hunda iffaalee namni uf je'e biraa horii haati. Naaf gala, waan faarsitaniin dhabdan, waan ittiin ololtan dhabdan. Hoteelli inni ijaaru hundinuu kunoo daanayoon itti galtee, saaphapuun irra marattee, dalayduunuu mindaa kafaluuf irraa dadhabee keessaa yaa'aa jira. Dhuga, waan isaan faarsitan dhabdan. Siyaasaa gurgurattan dhabdanii arrabatti as jechaatanii jechuudha. Durriyyee ijoollee kararraa qabdaniiti kunoo Taayyee arrabsisiiftan, Jaawar arrabsisiiftan, hayyoota Oromoo irra bobbaaftanii arrabsisiiftanii jechuudha. Mee siyaasaa tam geggeessu jirtan? Hoggii Jaawar Mahammad hoggii haasa'u ijoollee haati magaalaa biraa kutte na fakkaata. Taayyeen sangaa baadiyyarraa fidan na fakkaata. Amma kun siyaasaadha. Haasawal siyaasa. Eega dhugaadha. Kanaa isin madaala. Siyaasaan bilziginnaa tana. Arraba kana. Yaadan qabdan. Gatteessanii hayyootaa wajji mari'achuu hin dandeessan. Durriyyee kashlabbee bittanii hayyoota arrabsisiisu, hayyoota xiqqeessu. Kun ammoo isin.